Hidha Haaromsaa Guddichaa Itiyoophiyaa lammiilee Itiyoophiyaa miiliyoona 65 ol ta'an dukkana keessaa baasaa abdii jedhuun eegalame. Ijaarsi hidhichaa waggaa 9 dura eegalame yeroo jedhametti xumuramuu baatus yeroo ammaa guutinsi bishaanii marsaa jalqabaa xumuramuun uummata biyyattiitti abdii guddaa horeera. Hangaa'onnii fi hayyoonni garaa garaa Itiyoophiyaan qabeenya bishaanii ishees ta'e kan biroo fayyadamuun filannoo osoo hin taane mirga uumamaa fi seeraan qabdu waan ta'eef dhimma jiraachuuti jechuun irra deddeebiin dubbatanis Ijipti waliigaltee sirna darbe qabaachuun falmiti. Itiyoophiyaa, Sudaanii fi Ijipti Hidha Haaromsaa Guddichaa ilaalchisee marii yeroo hedduu taasisaniin dhimmoota teekniikaa hedduu irratti waliigalanis hidhichi yoomii fi akkamittiin haa guutamu kan jedhu irratti waliigaluu hin dandeenye. Itiyoophiyaan garuu waliigaltee irra ga'amus ga'amu baatus hidhicha bishaan guutuun dhimma filannoo hin qabnedha ejjennoo jedhu qabattee guutinsa hidhichaa marsaa jalqabaa milkaa'inaan xumurte. Waliigalteen Itiyoophiyaa, Ijiptii fi Sudaan bara 2007 mallatteessan Itiyoophiyaan bishaan akka guuttu ni heeyyama jechuun hayyoonni damichaas ni dubbatu. Ameerikaan biyyoota sadan jaarsummaa walitti fiduuf yaaltus milkaa'uu hin dandeenye. Giddugalummaa Ameerikaa fi Baankii Addunyaatiin biyyoonni sadan erga waliigaluu dadhabaniin boodas Itiyoophiyaan dhimmichi gamtaa Afriikaan akka ilaalamu carraaqqii taasifteen gamtaan Afriikaa dhimmicha qindeessummaan qabate. Kunis Itiyoophiyaaf ejjennoo dippiloomaasii guddaa ta'utu himama. Bishaan laga Abbayyaa harki 80 Itiyoophiyaa keessaa kan maddu yommuu ta'u, guutinsi hidhichaa marsaa jalqabaa raawwachuun ammoo lammiilee Itiyoophiyaa hedduutti abdii fi hamlee guddaa horeera. Mariin dhimma Hidha Haaromsaa Guddichaa Itiyoophiyaa, Sudaanii fi Ijipti gidduutti gaggeeffamu guyyaa kaleessaa waarii boodas eegaleera. Mariin biyyoota sadanii Hidha Haaromsaa Guddichaa ilaalchisee gaggeeffamu kunis ministeroota dhimma alaa fi ministeroota dhimma bishaanii biyyoota sadanii qindeessummaa gamtaa Afriikaatiin eegalamuusaa ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa beekseera. Mariin ministeerota dhimma bishaanii fi dhimma alaa gidduutti qindeessummaa gamtaa Afriikaan gaggeeffamu kunis cimee itti fufuun kallattii ni ka'a jedhamee eegama. Marii kanarrattis tajaajiltoonni biiroo gamtaa Afriikaa, ogeeyyiin gamtaa Afriikaa, gamtaan Awurooppaa fi Ameerikaa hirmaachaa jirus jedhameera.